Waliigalee egaa likeiidhaan like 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 gochuudhaan jalqabuu qabdu. Dadhabbiidhaan viidiyoo dhufee, viidiyoo tiraanispoortiidhaan dhufee, viidiyoo doolaaritti kaffalamee dhufee, Yamanitti airportiidhaan reefan dhufaa, likeiidhaan jalqabama. Wanta dubbiin kun hin dhumannee meeqa yaadnee dhumuu didee kun okaan amma dadhabbii meeqa keessa bee Yamaniin ooleen dhufe kaa. Yaman dhaqeen dhufe, mucaa koo kaa'ee, suma kaa'ee, Sumayyaa dubbisee, waan isheen keessa jirtu laalee, buna wayii wajjin dhugnee, oduu har'a waan isaa isheenuu haasa'uun didde, aariin ishii as gahee jira. Humanatti iyyuu haasa'uu didde, akka durii nafaana haasa'uu didde. Buna shinii tokkitti qammaseen bahee, isheenis shinii tokkitti dhugde, bunichi ol deebi'e akka jirutti. Halawaan dhiyaates ol deebi'e, chokkolaataan dhiyaates ol deebi'e, maal haasa'ama, hin aarte. Aarii baan na dhiisi naan jette, na dhiisi fayyoo jaalalaatti. Ani qumaaranna irratti haasa'ame, na dhiisette. Amma Sa'idoon jechuudha. Viidiyoo kanaan dura sadiin fuudha jedhe sana al takkaatti anaaf hojjete moo ayyuudhaa hojjete moo audienceiidhaa hojjete, dhaggeeffatootaa hojjeteen jedha. Silaa ayyuun guyyaa lamatti argamte erga ta'e, akkamitti erga isheen argamte as akkas jedhe moo anaaf hojjete jennaan, maalan beeka Sumayyaan jedheen, ani maalan beekaa, bakka viidiyoo hojjechuu barbaadee ta'e naawun jedheen, maalan beeka re'anii, atiin aariinii tasgabbaa'i. Hamma kana uu dandeessee namni tasgabbaa'iin jedheen, dhiisin jedhe, dhiisa ofirraan aarii, waanuma kana takkaa jammare miti, silaa baduu baatte haadhuma manaa isaa miti, amma immoo argamte, galata rabbii jedhi, dhiisin jedheen. Haadha manaa isaati, bakka dhamaatii isaati, kaffaltii baay'ee kaffale, baasii baay'ee kaffale. Intaloon kun immoo baddee hafuu hin qabdu, maqaadhaaf gaarii miti, baga argamteedhe tasgabbeesse. Maana faana haasoftere uma didde. Uma xinnoo xinnoo haasofte malee hin haasofne, baay'ee aartee jirti. Garaan ishii gubateera jechuudha. Sumayyaan deebisheen deebistee ayyuun argamuu ishee, ayyuun dhufuu ishee ilaaltee, viidiyoo isaanii reactii faa goggootee, ayyuun kun yeroo haammattu kana garaan ishiin aara fakkaata. Haammachuu kanan bakka hunduma haammataa oolti. Namuma kamiin haammatti, hiriyoota ishiin haammatti, bakka viidiyoo isaaniitu argite naan jette, eena akka waan hin argine na tolis, viidiyoo isaaniitu argite na eena jalqaba hamma har'aatti hinuma haammatti Se'idoo itti. Dhiisi kaan immoo hin jaallatti, maarree jaalala yoo haammatte maal taaree hun jedhe. Hin jaallatti mitiire. Viidiyoo isaanii hunda akkuma haammattetti Sumayya aarte. Har'a badaan haasofne, daqiiqa 13 bicha haasofte, viidiyoo ishee argitan miti, sanan waan an dhaqeef haasofte, anatti haasofte jechuudha. Tiraanispoortii baastee waan dhufte malee jettee natti haasofte, xinnoo tokko haasofte, har'a aarte, garaan ishii baay'ee gubateera. Seeyidoodhaan immoo kana booda ana jireenyi kee nan laallatu jetteen. Sadii fuudhi, 10s fuudhi, 14s fuudhi, sunnaas guuttadhu, sunnaarras darbii, I don't care jetteen. Dhimma dhaa jetteen, nan laallatu jireenyi keeyyuu jettee jechuudha. Baay'ee tokko aarte. Mubeedhaan immoo jechuudha. Wabiidhaan immoo maa jette seetanii, wabiin jette eenan dogoggoreeni, dogoggoraan nama walitti fidee, dogoggoraanan walitti fidee jedhee jenna, maarree hin dogoggoree walitti fiduun jedheenan immoo dhuguma ka wabiin amma intaloo kana qoruudhaaf walitti fide. Achi maa jettire, silaa kun duubatti deebi'a ta'e, silaa waan kun duubatti hin deebi'a ta'e, duubatti deebiseetu waan kun akka hin taane godha tureenna. Silaanni koo ishee qoruuf malee Sa'idoon haa fudhatu jedhee miti mucaaniin jedheen. Sa'idoon haa fudhatu jedhee miti. Kuman tasgabbeesse seetanii, qoruufi intaloon qorumsarraa hafuu diddee. Kunoo haammatteetti gogdee haftee. Sa'idoonis maalaa godhu, balleessaan qabu. Lubbuu ishiin baraaradhee haadha manummaa ishii fudhatee. Kana malee Sumayyaa rakkoo miti. Ammas taanaan ati garraamiidha. Ati tasgabbaa'i. Ati dhiisi. Firraan aariin ijoollee kee kunuunsi. Rakkoon tokko hin jiru. Inni si jaallata. Kun immoo eeyyamamaadha jedhee baay'ee ishee sossobee, bunatti akka ta'etti shinii tokko kiyaa dhugee dhufe ka. Maattu isin nama dhaarsuu? Waan kun as garagaleetoo mataa keenyatti deebi'eetu anafaatti deebi'ee immoo ani kolfaa viidiyoo hin dalagu. Otoo jaarsa kiyyatu akkana hojjeta ta'ee kolfaan dalagu. Garuu. Akka amantaattis yoo ilaalle eeyyamamaa miti jechuudha. Nu amantaan keenya gargar waan ta'eef akka amantaa musliimaa eeyyamamaadha. Akka amantaa kiristaanaa, amantaa nu hordofnutti immoo kun eeyyamamaa miti. Ani kanaafin filsis jedhee odeessa bara irraa. Kanaafan irraa odeessa. Maaliif? Amantaadha ala hin jiraatamu, abboommiidha ala hin jiraatamu. Kun immoo waan addaati. Haadha manaa tokko qabdu haadha manaa irratti fuudhu jechuun bakka already isheen dura hin baatti, isheen dura hin dhiisti. Maaliif? Hin fuudhe otoo hin taane hin ejjee achumaan irraa bahe jedhama waan ta'eef isheen dura dirqama bahuu qabdi, biraa dhiisuu qabdi jechuudha. Kanaafuu seriousiidha jechuudha. Kanaafanii amantaanis waan deeggaruuf isaaniini mafi mushkil, mafi mushkil. Ayyuu jechuun immoo she's a beautiful girl. She's 100%. She's beautiful. She's beqa maal jedheen sinitti, she's modelist. Haa fuudhu. Baga argamteef iyyuuti. Baga dhufte. Dabalata immoo durbummaa qabdi. My goodness. Durbummaa iyyuu qabdi, nu boonsiteetti. Nu koorsite. Nu boonsite. Ha? Kanaafuu akkattan har'aa uff Yamaniin gahee kunoo shaanxaa urreeffan lafa kaa'aa, shaanxaan koo keessa uffata iyyuu hin baafannee simbiraan gaha jedheeni kan ammoo simbiraan qaqqabsiise ka'ee showerii galee dadhabbii ofirraa immoo buusaan siniin jedha ka maayittu isinoo maayittu. Ani garuu feelingii Sumayyaa warri akka koo eegaa turtan, feelingii ishee jechuudha. Ayyuun argamuu ishee dabalata immoo ayyuun durbummaa qabdii jedhamee viidiyoo gadi bahe kanaa jechuudha. Ayyuun argamuu ishee fi waa'ee durbummaa ilaalchisee Sumayyaatti maaltu dhagahamaa? Viidiyoo akkamii hojjetti? Deebii akkamii deebisti? Haasaa akkamii haasofti kan jedhu ani eegaan ture. Maaliif beektu? Ayyuun baddee jedhamee as hin deebisiin, hin argamini, turii, badii, Sa'idoo ji'a 2 barbaaddaa hin dhabdaachi boodan dhuftaa jechaa turte jechuudha. Kokkolfaa turte, fataa jechaa turte. Amma immoo ayyuun yeroo dhutti dhagahama. Deebiin ishii maalidha? Jalqaba dhiifama naa godhika, dhiifama naan jedhika bakka jettee hammattu. Sa'idoon garuu hin hammatu, argitanii, aarii garaasaa keessa jiru hin hammatu. Lafa kamittuu haammatee hin beeku baay'isawii Sa'idoon. Isheen naa haammattu, inni harka isaa akkanuma rarraasa malee hin haammatu. Hin haammatu, viidiyoo isaanii dhaqaa ilaala. Innaa mucattiin nama hammachuu malee hin beektu, hiriyootatti hin maramti, isattis hin maramti, bakka isheen hammachuu bichaa beekti. Jettee aarteetti haasaa naasofni argitamni daqiiqaa 13 namni bakka aariuma ishii xinnoo ishii bilici jechuu ufte malee waa tokko aartee aarii ishiillee hin baafanne, baay'ee tokkotti dhagahameetti jira jechuudha. Hin obsite malee. Innaa kan biraa immoo.